si buuse. Taap godhaa. Rabbiin ana jaarsuma akkamii natti qaba jedhee bari jaarsi kiyya hundi kama baramu. Waan ofii jaarsi kee bar dalagaa akkam akka seene jabeenya isii silaa beeyte garuu maallaqa bareedaa qabdi alhamdulillah. Seenaa dalagi kaa akka namicha giinii sanitti eega godhuun kee noollee. Akkas godhuu deema maal baata way. የወንድማችን ትግል ይቀጥላል። Amaanaa inni nu dhiisee deeme, amaanaa inni nu harkatti amanate galmaan keenya nuti qeerroonsaa. Morgush dhiisedha. Beetee beetee namicha ginnii sana. Argitee sila makkuu isheet. Nagarre. Adaraa seeraa adaraa biyyoo nagarre hin agarre kalaas. Ay maal. Kaartazaara. Nagarre. Himiif himiif waan ofii. Nagarre isin hin jeebar dirqama ammoo. Hay dirqama. Dhagaye ati bari bari baruun gaariidha. Wallah koomantii baala ajjaaddu beektaa maaloo rabbi sodaadhu jaaladhu. Duraanuu onneetii ishee keessa jirti maal taate jaallan. Jaaladhu. Seente onneetii ay akkuma allaatti fuute naan bararte naan fuute samiiti. Dararan. Na horadhu malee yookaan ni deebisi yookaan na Faamilii deebisi. tap godha. Jaal mee na dhiisan sagalee tanaan qaraa sagalee sagalee tanaan qaraayyuu waan hedduu hedduu waa balle hedduu balle. Milla dagatte ijoolleen saninani si kajeele gaafa Okay, nam durii sadii taphannee akkas goona gaa'ellah. Santa qalbii akka malee. Qaba baay'ee nama sadiin. Arra ijoollee Waa baay'ee hedduu for waa hedduu love balleessituu for deemte. love family wal cina harkuu feenaa. Gadiin teenyee takka. Achumaanuu ammoo isinii yaade yaada Amma booda laa dheengadda si arge usteen hin barreessi waan amma barreessite hin barreessin. Dheengadda si arge okay? Anamu. No no sumayyaa takka hin barreessin amma booda. Faamilii tiyya garuu si sitti himee hin jiru waan fi fedhee uffadhee dhufe nan nan jeen ishin jaaladha waan akkanaa. Siinaa. Firiidama namaa nama kaawwutu hin fedhu ani. Jaalta wal walleedha. Taaptaa godha Faamilii taaptaa tap godha. godha ijoolleen jaalfatiiloo akka isin hin caalle. Baga xawalwaallee ta'een jettuun waan of. Guys, anaa first Naaf jira ta'a taaptaa seen thank jettuun. you. Taaptaa godha. Faamilii tap godha. Ijoolleen maakii bira osoo kuttanii maal isinii qabame? Mokkoraa mee gifu. Duraanuu Gifu takkaa gifu. ijoollee mana baateen dura Intarsaalleen baatee. gifuu takka saggazu. Dim dimaat dimaat mamtaa taala. Ta'us. Wannoo Habiibaa yaadadhee bar. Maal? Osoo beektaa yoo miliyoona takkaa wayii irra jirti. Siinoo haya siinoo ani hoo ani hoo ani hoo haya. Anis nama ba. Qooda kee eeggataa. Ijoolleen maakii maal dhaqabu dhabdan amma tajaajilfatiilootu isin isin kokkee isin qabdi alla rabbii kiyya. Qeerroon tiyya qalbii hin beektu. Akka doolaan Tiraamp namitti irraa fudhate narraa fudhate ba. Dabtaan Allah waan ofii tiyya garuu oduu gammachiisaa. By the way, waan Tiraamp aangoo qabateef namni ispoonsarri amma eegalame ni dhaabbata jaamee yaada keessa jiru yaada akka ba'a. Waan kana namni eegalsiisee Tiraamp. Tiraamp warra seeraan ala biyya san seenu jibba malee nama karaa seeraatiin dhufurraa rakkoo hin qabu. Akkas Kanaafuu jedhu garee. yaa itti fufa wanni kun kanaafuu namni ispoonsara naqatee jiru yookaan karaa Abdii kutanne maa rabbi adiiti waraqata keezii bara keeziidha gara nyaate faa jira. No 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 nam takka akka hin rifanne waan kana Warri namni garaa nu bahe garan nu haa deebi'u warra jedhe jira bar. No. Tiraamp akkas akkas taanaan ni jaalladha please aboo kaansilee godhe garuu xiqqishoo hin ulfaata bara. Qeerroo tiyya ilillee afur ni qabnaa nuti. Hin qabu. Garuu Namni kanallee abdima kutata Kanaadaa hawwa malee baqataan irra caala bara Ameerikaa hawwa. Ame Kaanaadaa maaltu jira waan ofii bar Kaanaadaa maqaa bar. Baqataan Kaanaadaan jaalatu bara just baqa. Kaanaadaa irra wallaahi. Guys, waan roos waan roos ababaa takka. Namni Kaanaadaa Awurooppaa caala. Maali beektaa? Wanni Waan ofii. baqataan irra caala Roozii Ameerikaa. takka roozii takka. Takkaaf jecha. Aslan baqataan erga biyyaa bee biyya Kaanaadaa jedhamtu fi Awustiraaliyaa jedhamtu baree malee biyyatti osoo jiru namni Ameerikuma qofa beekaa bara. Dhiifama naa godha. Eegaa akkasii bara. Ammallee wannoodha. Kanaadaa namni ni. Kaanaadaan feemasi. Torontoo namni hin beekne ni jira. Tishartii fi koofiyaa irra jira. Salbaatii keessa namuu beeka. Ay maali Torontoorraa. Torontoo jechuun Torontoo fakkeenyaaf haa jedhamu malee Torontoon eessa akka taate namni beeku baay'een hin jiru. Bara. Dhaafaa jeeqamaa kiyya maal taasisa? Toronto irraa KFC. Baagawwee waan ofii oduu nama gammachiisu. Fooliin boota qeerroo. Gisee ati achi dheeyitee qattitaa qubattetti baraanis achiin dhufa. Wal gargaaraa family. Waan ofii mee gaafii takkaan si gaafadhama. Inshaallah ni deemta Ameerikaa, Rabbi nagaan si haa geessu. Ati achi dhaqee qubate. Ani akka tasaa Rabbi laa samaha Allah Rabbi narraa qabu as Qaxaqaxamaa jira. Maaliin qaxaqaxamaa jira? Deport Gaayis taphachaa yoo jiru biyya namaa darban. Namni yoo tume araa Maakii yoo takka. dalagaa natti hima. Geemma yoo ta'e garuu normaalidha. Maal taatan? Maakii waan sakka. Ibsaan qaxaqaxamaa jira. Du'aa jira. Naan jaarrifachuutti hin jira. Gizee yaaduma. Firaa. Geemaa miti family, geema maal rakkoo jira, namni hunda qaxaqaxamaa. Maan na gaafataara jaalfadiilooni. Gaafiin gaafachuu jira Mafira, can you give us a chance? Oh, sorry, mute ni godhadha qoy. Mute no godhi yaani uummata wajjin haasa'u family kiyya waliin. Okay, waan ofii na dhageeffadhu. Dhaga'uu jirtaan? Inshaallah Rabbiin Guys, geemaa miti rakkoon hin jiru bitaa kan. Ameerikaa ta'ee ni deemta Geema nagaa. beellama yoo taane Ati normaalidha. Ameerikaa Akka dhaqee godhan. qubatee jireenya kee eegali. Ani ammoo asitti laa samaha Allah Rabbi narraa haa qabu badii takka balleessee asii deport godhanii biyyee yoo na galchan naaf harramteef bira na baafattaa waan ofii. Kaayiroon naas Sun ka No, Kaayiroon naas Rabbiin yaabdee dhugaa akka irraa hiyyaatti rabbi gootu. rabbiin dhugaa Na dhagaye, rabbiin na dhugaa dhagaye. irraa kan rabane rabbiin dhugaa irraa kan rabane waa takka yoo taate wanni sun maali beektaa? Kitaaba na dhoysifta. Ee jiru akkasii kaabbos. Galatoomii Roomi. Ati moo wallaahi ati moo ati moo. Ijoolleen asii maal jetti beektaa? Dirqama siitii. Yaa dirqama kiyyas ta'u wannoodhaaf jechuun laali hiree sii baasuudhaaf rakkoo hin qabu. Garuu ammoo wanni jiru maali beektaa? Nama tokko nama kaleessa wal jaalattuun tokko nama kaleessa wal jaalattuun tokko jechuun hadha deebitee achi fiddee eenyuuf dhiifta sanii barchiikirin. We will, my brother, welcome. Siif farramtii wanni ofii miskiinaa jettee ijoolleen. Siif farramtii. Yaa ani an dhugaa Rabbii osoo qabaadhee namaaf ta'e fa'ee na gammachiisa wallaahi. Kun Nama nyaachisee jiru hundaa nama jechuun uffisee jiru hundaa maal nama yoo maal godhee amma naaf farramte gisee isa waan ofii. Naa himi waan gaarii. Yes, abbaat. Shugutii dhogi kaa mucaa. Waggi Dhugaa mucaa Rabbii ani yoon biyya isin Ameerikaa jiraadhe Oromoo hanqan danda'u hanqa Rabbiin ani inni fuudha akka amma namni keenya hedduu walirratti boona si galee nama keenya miskiina hedduu normal amma carraan Ameerikaa kunfaan keessaafuu wanta Anamma isaan kaayyoon kiyya seenaa akkas akkasii san dalaguudha malee osoo Rabbiin biyya Okay, kana amma maal keeyate Ameerikaa dheeyitee fakkeenyaaf ibsaa wajjin jireenya nagaa qabdanii garuutu atii fi ibsaan wal fuutan ni kaara rasuulaa ni qabdanii garuu seer mootummatti hin beeksifne achitti. Garuu namni tokko nama rakkatee agartaa humaa godhuu fi dadhabdee garuu waan mootummaa biratti hin beeksisiniif jecha akka jaartii taatee farramtee fi fiduu ni dandeessa. Ni gootaafi. Abbaan mana kiyyoo hayyamamaa ta'e egaa wanta inni hin hayyamne garuu hin godhu ani Yoo isaan inni yoo inni si hayyame. Bakka jechuun option hunda mokortanii fi dhabdanii isumaas hin jaa'u maakii bakka akka jaarsaa farra.